aanan limmuu saqqaa aanaalee godina jimmaa qabu keessaa'i. Aanan kun gandoota baadiyyaa 37 fi kan magaalaa 3 of jalaa qaba. Jechoota 2 limmuu fi saqqaa kan jedhu walitti fiduun mogga'e maqaa naanichaa. Limmuun maqaa namaati. Maqaa namaati. Limmuu kan macca kan raayyaati. Raayyaa kan jiddaati. Obboleessa Jaawwiiti jechaale. Jaawwii machaa limmuu machaa. Saqqaa kan jedhu ammoo maqaa bakkaa yookaan iddootti wal qabata. Saqa buuna jennee saqa jechuun gammoojji jechuudha fa'aa qooqaa achitti. Giddugaleessi teessoo bulchiinsa aanaa magaalaa Atinaagooti. Atinaagoo kan jedhu kun atii fi naggoo walitti fiduun kan moggaafame yoo ta'u maqaa nama yeroo duraatiif as qubate irraa mogga'e. Gosti naggoo kunis immoo shalal limmuu keessaa jiru. Garii hangafa keessaa jechaa jiru. Sadarkaa gandaatti kan isin taatee hundooftee 1948. Sadarkaa bulchiinsa magaalaatiin kan isin buluu eegalte 1998. Aanaan limmuu saqqaa haala qilleensa garaagaraa qaba. Aanaa kana keessatti bosonni uumamaa bal'inaan argama. Bosonni caaltee jedhamuu fi kan biroo aanaa kana keessa jiraachuun aanichaaf miidhagina ida'uutti dabalataan rooba ga'aa ta'e akka argatuufis gumaacha. Kuni ammoo hawaasni aanaa kana keessa jiraatan aadaa bosona kunuunsuu qabaachuu agarsiisa. Dhakaa tokkoon simbira lama jedhameeti akka mammaaksatti kan dubbatamu qe'ee yookiin oddoo qonnaan bulaa tokkoo keessatti argamna. Qonnaan bulaan kun teeknika yookiin immoo ogummaa baa'oo gaasii jedhamutti gargaaramuudhaan ifa irraa argata. Gama biraatiin immoo hafteen faltii yookaan kosii loonii asirraan bulbulamee gidduu sanatti humna ifaa uume achi ba'u. Kompoostii uumamaa ta'a. Warshaa xaa'oo jechuun danda'ama. Hamma hektaara 5 boqqolloo misoomsuu danda'a. Inni kun kan qonnaan bulaan tokko qabu. Dhokkeen achi keessaa bahu, baawugazii isaa keessaa bahu, dhukkuba midhaanii koleeraa dhufes hin dhoowwaa. Dhukkuba ashaakiltii bunaattis caatiittis hin dhoowwaa. Miteeniin gara gaaziitti jijjiirameetu namni mana keessatti ittiin fayyadamaa jira. Isa kan ittiin bobeeffannu, isa kan ittiin ibsannu. Akkan odeeffadhetti qe'een qonnaan bulaa kana giddugala aanaa limmuu saqqaa Atinaagoo irraa kiiloomeetira 22 akka fagaatu humni ibsaa yookiin elektirikii asitti inni argatu hin jiru. Garuu mana keessatti nyaata qopheeffachuu, buna danfifachuu fi ifa argachuudhaaf ogummaa kanatti fayyadameeti kan irraa gargaaramaa jiru. Mana immoo seenneen maal fa'aa hojjetu anniisaa asirraa argamu kan jedhu isin daawwachiisna. Baawugaazii anniisaa ho'aa argamsiisuudhaan qonnaan bulaan manuma isaa keessatti bakka humni ibsaa hin jirretti nyaatas ittiin bilcheeffachuu danda'a, bunas ittiin danfifachuu danda'a. Amma akka agartan kana humna anniisaa baawugaazii irraa argameen mana kana keessatti bunni kan danfaa jiru. Isaan immoo mana kana keessatti yeroo baay'ee qoraan cabsaa turree fageenya irraa fa'aa qoraan cabsinee ittiin bilcheeffachaa turre jedhanii ammoo akkami. Waxiinni asumatti hojjetan. Nama kaa'ama hundumaa asumatti hojjetan biddeemni qofa malee wanti nuti dhiibni hin jiru. Gama biraatiin immoo bosonni akka mancaaneef illee tooftan kun ga'ee qaba. Namni bosona keessa deemee qoraan cabsee nyaata bilcheeffachuuf kan dhama'u maluma salphaadhaan bosona kunuunsa asitti humna ittiin bilcheeffataman argatanii fi muuxannoo kana qonnaan bultoonni hubannoo isaa argatan bal'isuu qaba jenna. Laggeen gurguddoo bunaa ganna yaa'aniin kan badhaafamteefis bosonni uumamaa bal'inaan waan jiruuf lagni gibee aanaa kana keessa qaxxaamuruun aanichaaf bareedina dabale qaba. Laga kana jal'isanii ittiin misoomsuufis carraa guddaatu jira. Laggeen gurguddoon bunaa ganna yaa'an hedduunis aanaa limmuu saqqaa keessatti ni argamu. Kanneen bareedina qabanii fi
هوات توريزيمي تيف أولان آني تشاكيساتي هيد دومينان أركو. أنا أقول وأنا ما نوجي تبوي تنات وأنا أممان أمم بعازو تنيت تدوس جرا وسني أمما كبايت دان جيت من فماجروس أرينيا أمم أمم بعازو تنيت إن كان أكنا تيجي نماتون أوعد تقولي تقولن دو جلس جلشود أفرج أرابو جاكم هدونا كجرو يا ونجر Amandura, one in a Kasi, Dame, Dandi Tramne, Resurati, Otunua Punidura, Amar Raghanegaru, Del Capiruma, Arajal Kamini, Rekas of Fatudani, Bakakanat, Obinukanakam, of Fatudan, Bakunut Karaba, Nidirakan, Bakakanagaru, Nova, Jarapun Rak, Bakakan, Dandi Tibafne, Alamijataome, Dandi Kudari, the Swante. Awalnya turisme ini fakta nolul bersuara sih, walaupun ini wajar ada turisme itu. Kini kekesan akan nyawa kita ini kalau tidak ini. Misalnya ada karomah duri alat harlatif, sena ijamul atau dabar sanis, analim musak akis, bakke dud terkem, sadar kanamat ufat, misalnya ada, hambale misalnya duri orkani. Kunun sajiran, akhiran agar. Obosali Haji Badru, Haji Bushura, kudunya jemma, anali musakka, ganda buntu jadi mukhe sajiratu. Mishale ada duri, karomeni harra, usohin ufin thayajila gara-gara tif olan, hidrol kani, alot harra tingkan. Kuni, ibri kijen lanuti, ibri kia ada, ibri kia cun, uam bisan, kabbane seni turugan uakka alakan efir riji jatter. Ini si kam bisani ti. Ini bisan kabban aati tinamme ini kuni super. Aku firrijit. Asin bisan tinam asin imbufam. Mukarra ojetam emale isasanan toku. Mukarra ojetam. Isa super ojetam ekaran toku ma. Iya isan super ojin sa toku itu. Eh. Kuni san ojetam. Eh. Kuni kuni bisan tinamme ti ala ka malle dullo men badin sana kuni isti mare cetti matanejira in kabban esa. Kesun samu ka, bakken sago gara, idu ka bana wakari, ala wakar datuk kat sini juga nu. Aku masa supaya kan datuk banes. Isakan ada kaya sini tu, isakan angkat sini, irlatiri kat sini. Mila sih rakawat tu. Mila sih rakawat tu. Aku mila bijang kat sini. Eh. Kami kan jalan musa kan aku nu. Funyo itu tikam es kesan bay. Funyo itu tikam itu, as kesan bay akan terlejut. Ala dok ya kala kan ada, ala isi rezeki ni kapan juga, dok mila nama timbu. Aha. Aku mohon amma dua bertun ni jawab rezeki ni kau tangkap. Wan aku kan. Makora kau tangkap. Is. Makora tu lepas. Makora tu siap. Ilmu kesan ini an, sech ala tu le. Mal rabar curan dasar lah. Tokofat ya kah nuti ilaluti aman teofi rabar curan dah. Kitab ni amat ya citer gitu suni. Makkah nak ni akan kuyungkan. Makkah nak ni jadu Makkah di Madinah. Jia jah tani, bakke dah kajal tani. Kata mana pun ni kalau. Patuh lah bahasa jelema. Anak kan aja lema. Hima mukuni. Tokicce sangka pas kata bani aci pula ni kalau sana tuju. Arab ya main topi akhir seti okir orang bi akhir seti nu fajar aja. Misalin karomna duri tenut jatuh mukuni. Akadawa cuma jatuh gadiba amali. Bak isan tan asimiti. Mani mesyalan kunin kesat an isakan. Mani kun mesyalan kunin kes ol kawamuf. Sader kaisa kan ikatemiti. Mani ni jara mafi adat je kanu mama jero rakam foyek abu jara mafi. Wanir rakan ulleje cura teso mesyalan kunir ratan. Kani talayon negara negara lejero cura talayan biar dadar raisani berrefame umuri era kan abu jara cura. Talian kuno akan berniat afkitab ni kuno ikhwan aman tas kan ada swan tu negara negara kan rabarata mujra siti kan isanip sanu jecur. Akak kuno berniat af wan isan rakaatam mesha mukar rau jeta me tae wanu manu iwajra kenya kesat tetifaya dam nulle asitiga deh rafin nefi
kan irmanna ummataatiin hojjetamus kan gama mootummaatiin deeggaramus kan akka daandii hundumaa hojjechiisnee fi akka turu gochuudhaaf manni addatti akka hojjetamuuf wanti nu yaadaa jirru jira jechuudha. Uma kana keessatti mana citaan ajjeeramee jiru kan agarra. Seenaadhaan waa wal qabatu qabaa manni kun. Bareechee wal qabata malee. Bareechee wal qabata. Nabii Ar-Rahmaan alayhi salaatu wa salaam seenaa amantee musliimaa irratti makkatti ergaman. Utuma diinaatti godaaniin dura masjiida naa ijaarsisii jedhanii Najjaashiitti ergan. Risaalaa katabanii, xalaa katabanii. Najjaashiin sun masjiida Gidingoo Zeeddoo jedhamutti ijaarsisee biyya sana keessatti Gidingoo Zeeddootti ijaarsisee akka inni gaafas Najjaashiin Nabiyyi Ar-Rahmaan naa ijaarsi jennaan itti ijaarsisu akka kanadha. Manni kun umrii dheeraa qabaa jedhama. Umrii dheeraa qaba. Waggaa 113 har'a kun asitti jammaramu. Utuba taa'aa haaromfamu wal jalaa haaromfamu. Uummatatti ijaare moo uummata tokko lamatti ijaare? Uummatatti ijaare. Awwaal isaas uummatatti ijaare saana sitti ijaara yaani abbaan keenya itti agarsiisan malee kan ijaare aanaa lamaayyuu uummata keessaayyuu. Manni kun immoo maalirraa ijaaramee? Muka. Kunoo inni kun citaan siin jedhee miti. Kun immoo sooyya mala. Mee hawaasni naannoo kana akkanatti ijaarrata mana? Tokko tokko darbee ijaarrata akka hin cima malee beekuma akkanaas hundi hin qabu. Abbaan jifaar mana akkanaa hin qaba ture? Qaba. Sanaa wal fakkaata? Fakka bareechee wal fakkaata. Quraanatti qaraama, kitaabatti qaraama, zikiriititti jedhama, salabaata jedhama. Obboleessa islaama ta'ee, obboleessi dikaanis yommuu rakkate, kiristaanumtu yoo rakkate, dhufee ol lixees taa'eetu. Rabbii isaa kadhataa. Ijaarsumti isaa mataasaa immoo ijaarsa aadaadhaan hojjetame malee waan ammayyaas keessan jiru garuu umurii dheeraa waan qabuudhaaf darbuu qaba dhaloonni irraa barachuu qaba aadaan keenya baduu hin qabu ijaarsi mana aadaas itti fufuu qaba kunuunfamuu qaba waan jedhuudhaaf bakka kana kanaan duras dhufnee qoranneerraaf gara fuulduraatti immoo manneen akkasii hojjetamanii wantoonni aadaa Oromoo ibsaa. Asgaan kun kunuunfamuu qabu akkasittis babal'achuu qabu bakkuma hundatti ijaaramanii. Hawaasni aanaa kana keessa jiraatan aadaa waliin jiraachuu cimaa qabu. Hawaasummaa jaalalaan guutametu jira. Ollaa fi dugdaan lafaa qabu akka mammaaksan jedhame. Ollaan ooltee bultee walii beeka. Akkuma bultee hormatu beeka. Akka itti bule immoo abbaatu beeka jedhamu sana qabatamaan waliin jireenya hawaasa Limmuu Saqqaa biratti agarre. Namni mana isaa cufate nyaata hin dhugu waliin hirmaata malee. Dhuunfaa dhuunfaadhaan bunni hin dhugamu buna biraahis cireen hin dhabamu wal waamanii waliin dhugu akka itti bulanis asuma wal hubatu. Akkam bultanii? Nagaadha. Takkaas mana kana qaawwaatti kottaa. Akkam bultan? Nagaa bultan? Akkam? Qaawwaa jechuun buna jechuudha. Bunas ni jedhu. Qaawwaa jedhaniis ni waamu. Waliin ta'anii buna yoo dhugan muuxannoo hedduu wal jijjiiru. Kereeraan nu bulchite yaa rabbi Allah sirraasii qaama yaa rabbi nuukkan yaa rabbi Allah qaawwa barakaa yaa rabbi nuukkan. Ijoolleenis sirna buna ollaan walitti dhufee hirmaatu kanarra waan hedduu barachuuf carraa argatu. Ibboo kan jedhatti jira, mammaaksa kan jedhatti jira, ijoollee laha bunaatti baratti. Ibboo kana isin maal hin yettu kana qaba jedha. Aadaa of keessaa qaba barsa kan boorii badhaadha. Akkuma Oromoon gogaa jiidhatti maruu jedhu ijoollummaadhaan kaasanii yoo qajeelchaa deeman guddisuun isaa nama rakkisuun. Tokko mala hin qabu lama ammoo mala hin dhabu akka jedhan haala jiruuf jireenya irratti xiyyeeffannoo kennanii bunarratti waliin marachuu asitti agarre. Rakkoo keenya rakkoo kana jira illee waliin mari'atee bunarratti waliin hiikkatu haala galgalaas akkuma kana ganamas akkuma kana. Kanaaf hiika guddaa qaba buna waamannoo wajjin dhuguun dhugaatii dhuwaatu hin taane waadannoo hammatee jira.
ابن جراغاري وليهون وليبسني غرا اول ما سانيت ايمالو اركبنا دغني بود حواس انا لي مسقا وجي قلنا غرغرا رت هما تنوجتو لي اكا انا كيسانيت بلينان كميزوم وقولو تونو تيمتان لا فغامي ترت مي سوماجرا فغامي مو واسا اوتو بيجرا وبي من انيا تا كامل كلي فتنيف انا كينيا كيسا سوميشا بلاهن قبو هنا هواس نكينيا بوقولو رت كيسايو بوقولون مي سوماي رو غبابات هواس كينيا قبود هواس نكين بوقولو والما فيدم نياتا فيزين فيدم دينك ديسا كيسايو يرو اماكن بليناني غبارتي غاسي ولا ناس قبا وانتا يداف هواس نكينيا وميشا قوتو كيسا بلينان اتي فيدم galchiloni gay garamana isanit iyori bianis olma isani wal gafatu ganama akambulten galgalammo akambulten aduma isaniti ada duda gari qabukan ollan akamaati tokkotti walinjiratu kan guya tokko firmanni waneddu irrahubanni oso adan barida kana kun bakkunda jiraten yada kenya ture jiruf jireny epifama wanta if walinjireny kun hanger bat walinya chutiga kesumattu وقت بالراكة كانا يرو أشيطني غو كانت نمو وانياتم حركات تقباتي بك أولي غرمانا ساتي غالا كان حركات تقباتي انجلس وانياتم نبو ولما نرماد أشيطة والين وادني نياتو نتس دور أغاري كان رات ترما شوف شرار غن وقتي مرة وقتي غلطاتي وقتي تجمدن وقتي تقوفن نمك وفزون تاني سنبر اللي أتون قطتي اتقوفت جدني أدم أكاسي نزدو باتابا سلام نسا أشيتك غا غراجة على نمي أبلجات فريتو فريبوسي نعتب غا أكو ما يروغا ما تشنجر والتوفن يروغا كون مودتس ada wal birad abachun wal tumsuqab namara konar kaqab walinta irmatani rakko ke sabasu lomishan tamni namato kuf baa namota shantama fimmo urga yokin baredina akuma jedam sanatti mana aderu mana ke satin argama hamman yiromara sene lalu fe tajabu fe askeza targamit bai askeza turunat tirfati asmat bilchefatu halkan sasmatti boqatu nama jaatu aske sajira abba manad rumana wan ira darbanif adduma sanit maati sani gudisa jiru adde rumanan hada ijuli dubara afuriti fi kan ira tokkoti harka qalleyi wan taanif mana kana kayisa jiraachu male flanno bira argachu ndandenya tamni waqarra fagata wan furanis hin qabani nama tulfaata kan jedhan sanaa fi malee mana akkana kana keessa halkanii guyyaa jiraachuun asumatti bilcheeffachuun nama jaataanii mana baay'ee dhiphoo ani daqiiqaa muraasaaf keessa turuudhaaf baay'ee na tulfaate kana keessa jiraachuun humna alu yoo ta'e malee jaalataniiti miti addarumanaanis haadha ijoollee shanii isaa wajjin jaataanii mana kana keessatti kan dabarsaniif rakkatanii humna alu waanti ta'eef malee jaaladheeti miti nuun jedhan. ada kongami da komi lela mayun kap inilla fanka babban jolman aradwani ana suma tin fe jolle makana wala malanka halka fa kan gafaro numaten dola ma ge santa jinu man buat ma maringo buat ma ni jolma ko tika baddita onna jamen nan chiza onni sora bulita ar man bul mane sini ijara sini jedani ma sin dagami nangam made ka malan lugar ma natin fakkanila rakkona mana kana no kanati maati kana rajira fatat maati balla wan bujitu ati duwan kakoti ulalu fatat amma yutana gargar sijin wa manni kun yo yerate du ki sodduma olnya tana tifakata yo kana ol dabalati yu dabalu hidaf ijaru hidaf sirre su hidaf kopin manu intumurra bayen tursinu yo fodade yato kullu calanu tin furatu sunis sababa cidi tv yote male wan tabira wan tin rokke su tokon jiru cidi gafata do bayu tayda male
karabira wanti nutul fatun jiru ne makasi biral abachuul awlo te gamma chi sun jiru yechul umna nutuma wonne nutuma wambra nu mo malago nu ke setuma yechul wambra wanin ni wolon nu gafatu malgoni ade def nu ke setuma gandu madalle gandu ne kanes kan kana fakkatan jiru yechul awasni malaka bor sosati wol te buse e jara fiti kan jiru akanati mana ada yesa ibafri fi torbata makoror fanne amma sati kanati mana ibafri fi afurtamishan ijarre jirra oromon ada dura gari kap kan ganama rakase itti wal bulchaturi sirna gudda adunya fu gumaj gada wal bulchaturi arara busuni fi nagalafsun dudale sirni gada qabu kessai manni murti aadaa dhiyeenya irraa eegalee hawaasni dubbii dhibdee ittiin wal ilaalu kun duudhaalee gadaan qabu keessa manni murtii aadaa murtii kennuuf qofa miti hawaasa keessatti jaalalli akka uumamuuf hojjeta. Badii namarraa yoon ba'e yoo sobaan masakaree ragaa sobaa yoon ba'e yoon nama dhiibee waan namaa ta'e yoon nyaatte waan namaa ta'e yoon dhoske yoon sobee biyya miidhe biyya yoon baddale naa baddale biyya keessa naa balleessu jira dhuma isaa kunuu. Muka boqqoolloti lafeen kunuuti isuma kanaan ija narraa fitee gura narraa fitee kun dhuminaan qaba minaan irraa nuqutee bishaan irraa kutee iji koo qaamni kun narraa ce'ee kanatti abamu jira. Isa wajjiniin amma dubbataa turre isammoo dhumdee asitti waliin na himatee innaan dhufee jedhu dhugaadhaan ilaalamee manni murtii aadaa kun seera qabeessaan yookaas keessanii kakaadhaan qulqullinaan walitti nu araarsanii tokko taanee wajjin hin jirra. Dhugaa fudhee lafa irratti tolii manne nan himadhe kan himate aanu dhugaa fudhee nama araaramne. Gaafa manni murtii aadaa kun hundaa'u otoo ragaa illee hin dhiyeeffatin meeshaalee aadaa qaban qabu kan akka qoraattii waan akka bishaanii daaraa waa sagalsan sanaan kaskiisanii namni sun illee dhugaa irraa kamaqee jiru sun oddoo dhugaatti deebi'aa jiru. Araaraan araara oddee hin qabne araara aannanii garaa nama godhu kan oddee hin qabne kan araara ol lolanii boru wal dubbisanii hojiin nyaatanii hojiin dhuganu araara kanaatti kan deemsisaa jiru. Tarii namni seeraan waa raawwatate jechuudha hin firoomu. Namni akka aadaatti ijaarsummaa waa raawwatate immoo hundaa ol firoomaa wanta sana boru hin kaasu jechuudha. Isteera. Adeemsa mana murtii aadaa keessatti garaagarummaa yaada furuuf dursi maanguddoota naannoo wal dhabdeen uumama jiraataniif carraan duraa kennama. Dhimmicha keessa beekutti waan amanamuuf sana bira yoo darbe mana murtii aadaa sadarkaa gandaatti dhufa. Adeemsa sana keessatti waan hin furamnetu jira yoo ta'e ol dabarfataan mana murtii aadaa sadarkaa ana bira ga'a. Ol dabarfanni namoonni alasitti lakkii naan ta'uu jira inni abbaan inni himataan yookiinis immoo himatamaan naan ta'uu ol lafa darbu dhimmi koo jedha. Ol dabarsinee beekna mana murtii aadaatiif. Mana murtii aadaa sadarkaa aanaatiif. Galmeen nu bira dhufe 2015 keessa kan laalle galmee 46 keessaa galmeen 43 qulqullaa'eera. Galmee 3 duwwaa deemsarra jira jechuudha amma kun kallattii maan kunuunsa jiru waan inni miti toora toora qabate akka wajjin bira jiru 3 kunuunsa jiru isaan kun 3 immoo deemsarra jiru namoonni isaanii yoo ammayyuu as jiru. Ati siqqee lola cimaa gidduutti iyyuu yoo. Galte jechuudha lola sana dhaabuu dandeessi akkuma aadaa oromootti immoo manni murtii aadaan kun immoo isatti hirkataa jechuudha gara fuulduraattis immoo cimsinee waan kana cimsinee ganda subachiisaa nus immoo hubannoo kana caala waan qabaataa deemnuuf kanuma caala cimee itti fufeenne abdii qabna. Waqtiin birraa yeroo itti galata galfatan guddummaa uumaa ragaa itti bahani. Waqtii birraa lubbu qabeeyyii hundatu of onnata keessatu gammachuun guutama. Waqtii birraa sirnoota garaagaraatu kabajama sirna fudhafii heerumaa dabalatee dargaggoonni waqtiin birraa yoo dhufu miira gammachuutiin guutamu uffata aadaatiin faayamanii mul'achuun hawwii isaanii ta'a. Dirree waqtii birraa bareedee mul'atu irratti shaakala aartifaa irratti hirmaatu. Keessi dargaggootas kan uffannatu waqtii kana birraan namaaf isaa hin qabu hundaafuu gammachuuf deedhufa. Ayyaanonni uummataa hedduun isaaniis waqtii birraa kana kabajamu. Jaarmiyaa guddaan sirna gadaa irreechi malkaas waqtii birraa kana kabajama. Gangamaa gamanaa yaa maroo.
جبان جبان يا مرو سينا كينيا كوفي يا مرو كمبادين بربانا يا مرو إرّيج سرنا غلطي فناتي كان أماني تغلطي فتام أما أمام تجدي غلطة غلطة قدوما أما هما إرّيج كان راراتي كان أبولوما تي سبهون رحمت كان جالراتي نموني باكدودا والتروفاني والأركو كان توقوما تي إرّيج دودا والإنجرينيا هندوف كيسا قب إرّيج دودا كسي قبوكان باكوندات دغاكسون أسو مالوفي كان نينو بانو إسا إنقامن قدسو في أكا دغاكو غوچورا أوف قوسا چوتو توري Adafi adun yo katumale batanaka mamma sanje dame ana limu sata ke sade mulana wasa akan dubse raude fadetti kanandura irre facchun kudi lafa namis dagacha alonis morra fagacha aka ifana raude fadde yero enyas garu awasni adagun kiya namatu okani mo bas barachu dabu kiya tu narra fage se jechu dani malkati bae garata uma isa galchadira ami baketer gamnu anali musaka ganda murkus qarqara laga gibet yawasa jinira facha kanjiru kambarana singe bara egere dinis sinaga ujetu dan mareon dabalani yawasa walin taudan kanni irre facha jirani itis gama kenya bagani tisinge jener kunis ero da fawature amma milkaye nargajira wa qabilena gonjada makay rechana ogagana ila lela legalu biyeke tisim mafi ngigefme kanjeru baye baka kesan kida dagamature arramo kuni tarra kana arganne kana argogenya baye gamachu gudada kana kida gam wakada gabot amma de biyeke tijal kabbe taw male edibrati afurshan nayir nu gamachi sera ayne chirrat negalir kenya simwama begnu mokayira kanafi nu gammachisa tinna gudda tin gammachisa amma mo rech kenya nu debera rech kenya kana mo jabe sine qabachu qabna ummanno romo erga charra kana ankanin sini dabarsu qabu akka ana kenya ti rech arre e galera garu mafunduratti mo ittifufu qabanje da romo wada ofi hinganne ada ofi hinganne garu ukam sadange gesature qabsonke romo takkan dabanne bara kana motumman dufe kunimmo aguggaf acuccha sana nurra فوقلچه ایفانو باسی ریچی ایکو مسهر اکاسه اکاتا مگله سر دنا میجه جورو کنا ریچی بکا بو رومون لکوسان درازه ایتولر ریچی تو کومال ایانا ریچرات گوستنیا تا واس برت بی کمن کوپا افرچا سین کوپے فنا ان نا چدا سین کوپے فنا ان نا سرگی سین نم نا چدا کینیا سین کوپے فنا وانا دارو موكنا وانتينو امبي منجرو غافيا ناسين كوبيفنا عرفاتين كوبيفنا رمضان ايكاتين كوبيفنا مسقلاتين كوتاتيشتين كوبيفنا غلالو مونغرا فتي ديمو غلي فتي غلا سافرتي قرار دي مكان مالك غلا غرتي خرا دي مكا اين تراكون غوغادا بوكولو دا باغلا باغلي دففمي بوكولو دففمي اكامي ليبريم سوبيتي اكاين كون غلا كراتي مرقطا في ديماتي دنگغاي دما ويا سدي في يوكا ايكاما مشان سارا غنمي توي غوغاتنا ميمچيرامي دادا دانياتا ادا وروموتي يوسريت ميچيرانا كانا مالتامي هل ميچيرامي من ندو فتيكو يتين دبرتي كو يتي دغا ابا منا شيتي فوجيتي فردي وجيتي ناتي ناچفتي غنم نياتاني دوغني گمچو نريچا كباچو أنا اللي موسكى حالك اللي إنسا غرا غرا قب مسوما غرا غرا تفيس حالا مجاوة تجرا دجين إرات مسوم سانس بل إنافي مجاوة لون أنا كان كيسات هدومينا نور سيفام بوستي ساعك كغوصة بيا كانت تجنجي ورجة نمو نما لون كماشان قباس توكو تأيه؟ إيه توكي تأيه لون كماشان قبا بكا كان رات سايا سنفار سكا يا سايا يا سايلة يا سايا يا سايلة
ayya kenna oromo kenna gada ganama ya sayya sinfataka ayane sagatare sayane sagatare goganta kallete Osoo akka yeroo ammaa kana mala ammayyaatiin lafa qotanii misoomsuun hin eegalamin dura hawaasni loonii fi bu'aa loonii irraa argamu akka jiraatu seenaa barreeffame dura gaafa'a. Kanaaf loon hawaasa biratti jaalala guddaa qabu. Keessumattuu ammoo namoonni jireenya isaanii harki guddaan looniin wal qabachuu arganii ittiin jiraatan biratti bobbii fi gala loonii mira gammachuu qabuun beeku. Bobbaayi nagaangali bobbaayi nagaangali galgala immoo guutuu kottu jedhu si tiksee nagaa nagalu jedhu tiksee nagaa nooli galeeleedhaan tiksee bara kabira ooli tiksee bara kabira ooli nagaadhaan kan hin gufanne kan hin mufanne tiksee si agalchu. Loon gabbisanii gabaaf dhiyeessu irratti aana kana muuxannoo gaariitu jira. Godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqqaa gandaa daammee gabbisaa jedhamu keessatti kan argamu loon furdatanii yookaan sangoota furdatanii gabaadhaaf dhiyaatan hedduun argaa jira. Odeeffannoon argadde akka ibsutti guyyaa akka kana guyyaa kamisaa kana sangoota gabbatanii qalmaaf dhiyaatan naannoo 200 guyyaa gabaa akka kanaa kana ba'a. Aanaa kana wanti adda godhu yoo jiraate inni biraa torban keessatti guyyaa torbanu sangoota gabbatanii gabaadhaaf dhiyaatantu dhaabbata guyyaa guyyaadhaan jechuudha. Kunimmoo galii nama dhuunfaa fooyyessuu bira darbee kan biyyaatiif utubaa ta'uu danda'a. Loon miila yookaan gaafa lakkaa'u qofa osoo hin taane loon muraasa bu'aa guddaa kennuu danda'u horsiisuu fi gabbisuu irratti muuxannoon babal'achaa akka jiru taajjame. Yoo afur ta'e tartiiba isaatiin ba'aa jalaa deema. Isa dura fudhatee baasaa isaaf isa itti dabalaa gabaa itti galcha ka gabaa gadhiisaa dheedaa inni dura mana jiru manaa ba'aa ji'a tokkoon caalaa hashagame iddoo qilleensi hin galle ji'a tokko teenyaan coraasaa gadhiisa qaama isaanii hiika birrii baqqaa bareechee fide. Akkuma muuxannoo abbaatiin ji'a tokkotti furdisuun ni danda'ama. Irraa oliin isaa yoo akkam ta'e ji'a lama ji'a sadii. Kuni kiiloo meeqa ta'ama? Kun egaa isallee warra foon baasee gurguruuf beeka. An jilmaa qoyoo na gaafatte qofa. Amma meeqa ta'an? Amma gara 70 malee kanaa gaditti naaf dadhabbiiti yan kafalu jeetii yaa. Dantama 60 walaanaan saacha. Garuu sangoonni biyya keenya hanga 70 hanga 80 sangoonni bitan as keessa jiru. Rakkoo ammaa jira waan ta'eedhaaf malee sangoota gaggaarii jira as keessa. Aanaan kun misooma qonnaatiifis haala mijaawaa qaba. Namoonni hedduun bu'aa hojii qonnaa irraa argamuun dinagdee isaanii fooyyeffachaa jiru. Aanaa Limmuu Saqqaa ganda dooraa gaabanaa keessatti argamna. Ooyiruun bunaan keessatti argamu kun qonnaan bulaa dargaggeessa lafaa dhufa. Akka inni nutti himetti umrii waggaa 32 ta'etu heektaara 10 irratti misoomsaa jira. Dargaggeessi kun umrii kanatti buna irratti xiyyeeffatee akkamiin misoomsuu eegale? Maal immoo irraa argate? Garamitti immoo deemaa jira? Dargaggeessa kanaan wal sin barsiisna hanga dhumaatti nu waliin tura. Kan eegan dhaabuu eegalee waggaa 5 fakkooti. Kan immoo eega kennuu jalqabe ammareef waggaa 2 Buna jechuun siluma ijoollee ofii jechuudha. Akkuma ijoollee ofii kunuunsa barbaada bunni. Amma nuti xaa'oon fayyadamna akka keenyatti. Kompoosii adda addaa fayyadamna mana buna amma kan janfallee daakamee qola isaa jira. Kompoosii adda addaa fayyadamna xaa'oon fayyadamna. Akkaataa nutti dhaabnu, akkaataa nuti sanyiitti filannu, iddoo nuti illee nutti dhaabnu, qulqullina amma addunyaa irratti barbaadnu wayyuu jecha dhandhama isaa fiduu danda'a. Akka ati goote ta'a yoo ati kunuunsite siif kenna. Yoo ati warqee nyaachifte warqee sii kenna. Yoo ati raafuu nyaachifte raafuu sii kenna. Kanaaf bunni warqeedhaan suni sirriidhuma kunuunsa sarara dhaabbate waa hunda keenya bunni jechuudha. Arfaasaa qotan malee birraa maal makaratu dargaggummaan horan malee kuufatan malee warrooman abbaa ilmaa ta'an maal nyaatu jedhee faarse artistiin. Dargaggoo Tamkiin abbaa diggaa abbaa garuu lafa heektaara
كنرتي أكون بنام سوم سويقلي موسى سني في التماس نانو لف هكتارا تقوت رتي مسوم ساجر الرجعون كن كرفون دراتي كايو بالله كابونوتني باسي بكتي باس فري وفما كينيا أمنينو وفما كينيا يعني يولي كينيا تشسني كان يولي كينيا تشسون على تمو جبارات يسوع ما فيو كارورا قطعا كمان itiero yadu kanuma laftike nya basu kanuma arkike nya hojjetu ante oson abe galisa arra darbe daimtum tikogu yatti fayumma shetif muzika ne yorgamte tajajila man min arga de kanje durra kechuda abba mana ko titi oji woli galle muzika na amne o mishner wamma kanan abe hektara tok كان على تكتارر تدابله تارس هذه أفر كودان أبون كابدين كارور فات إجلا كك كارورا كود أم فا كود لفتي أنا تكابو مسوما في جوادا وجي مسوما كوننا كيسات ترك غون غرماني روزي مسوم سو إكلان بوك أبي يثاو فوجي تشجرو روان كون نوان بيجن في إيه غاز روان ترى رنوس بيجن مللي كنا يوجس مو كوننا كعافات جا كنا مللي كلو كسكير رك بالس أعافار جيم منان بالو مرتونا ماغالا كنو مناوان فكات ورغتني كانال اتغمنني الكني غويا اسبوله نو اولدان كني نما تور بترباني درغغو نانو نما سغلتمي ويتي كان غورما ايتو نانو تارا ابورتمي ويتي كان رتومشم غرفون دراتيمو امله اومش روزا كان اكفكنيات غند كانت اكفكنياتي روزا كان اسيتومشنا اني درغغو تو بنومني اومش روزي كان اجل قمنير حالي ولي غلاني تشكاب خرسيسا كان نسافي ميسوما دماتيفس جرب اللاقب ركوم لما قرشني كان يوجي تسرت قالليچو سناف غاغروتو كيسا كيلوغرام انغ ديغدم شريت كان نو ارغنيچو تمامو تنن قبل اما ولدا كان موتوماتيي رتنو جاري وجي دبيي وان تانيف ولدا دبرتي جاف يراف ولتنو ونسي بركوم لما فقدو افري جيتنو يغليجرا بركم الله ما في كل شيء مو وجي كان فوفو جمرة عندنا كلاستر عندنا ما تكو كم ناجي تقول كلاستر عندنا ما كوني يقولي قلا ولدا كون ولدا كون كوني غاغورا ما ياد إباب سد تما كاني كابو غاغورا كم ساس أكسم إباب سد تما كابا غاغورا داد إباب سد تما كابا أكو بس نقدر تنا ما بس نو ما تبايي نان خلاص تجرو تقول بس نكون فرايتي الددا كابا غصة الددا بس نو الددا غصة الددا تجرا سنرراي كاني سينغورتو نانو كيميكال جرو بليسا دربيس موي كتمات سيكي وي وانا كسوكارار لي اوميشون دنديسو دربيس اكو مسنا غرتا ميدان فاج اجرا درارا كان راغورتي تي كانسيني دم قلقلو كانسيني اوميشون دنديسو تشود اكا افسالا لمسقا ربي سيا غدو جراتوري نمي غيزي فيلالاتوري مالف كان جتشان باي لفرر كفتات ريتشو ان قد جول لين كين اما تنين فتي اما دفتي اما دي سيت ناجر ان دغمن سي سد غ ربي قالني ربي بدني غنني موت من بدني يرو اما نوت واهون دانو وانت رتو تو كتو كيو جراتس واهون دانو وكبستان كين مالتا اي سغا كان يرو يادون كنو كيسا بدي تجاجلتي اوستالتي كون ايغلي اولموست جي اسادي تجاجلا يا لا تتما ايمرجنسي او بي دي كان جدم اكسمس تجاجلا او يا لا او بي دي وليغلا كان لايچ كولد او بي دي كان جدم ديبي ددربانتين هوردو في في ولانس ليغليرا اكسمس تجاجلا كتباتي هاون الفا ليغليرا دبلتان مو تجاجلا دوكوستو تيب سني ولانو انت اي بي دي كنن جدمل ايغليرا برا حكومه لا مفترب بايت متمنى نورمياتيم بر مليون افرت مالك ايغلي كونتراكتور يروجر قبا فود هانغا بر حكومه لا مف كود سديت توري سنابودا سبب كونتراكتور دي سي دي موتين كونتراكتور برات كنن بيچول سنابودا ان لمفا مرسله مفا في زين مفادو كاشي مليون جات ميجان مسال مفاتو في سمبو دولو ماغلسا لانو مليون ديبتو كوف جاتين بكا كانا جيدو تدوسالو اما ندرا
hawasni kan kenya rakoma ke sakani nitore cho dandin fagoda lemun jimmani kan dewa matore limukosa jimman dewa matore dandi rakesada ambulansi ni argamu di suranda balina anati ojin ambulansi fedina makana bu dugan argamu di suranda ammagaru hawasni kan kenya asumati tajila argachu even yeru mayali kan ratti tajila ga kanini kenna jiru manna wasatin ke la fayya dalota mafas ani chake sat yarra majira qabeenyo umama fi namtolche ana limu sakka kabu murasa diesine mali kana fanidduda